Ofirra gurgurtee seelee warra keenya dhaqi, warra keessanii dhaqiti nagiyaan baasaboora waan barbaadus baafadhu jetteeti As deebi. Shaanxaa guutuu itti kanitee, maallaqa hojii sharaftee itti kanitee, asii kutee intala san fuudhee seelee. Gachuu walillaa. Intala saniitu amma balaa kana cufaa Umaris maallaqa saniin bitee seelee balaa kana cufa ka fide, ka ilmoo isaatis qabee ala gabbaase Abrahaami. Eetii hojii dalagu jira jaaniiti intala akka malee godhan. Abrahaam Nagaa mana taa'u sanii fi jirtu. micoon eenyu gaa? Abrahaamii fi Faaxeenis obboleettiinis waan akka oliiti. Arra Fooziya barbaadu haxaadha tun dura. Achirraas deebi, iftuma jaartii haadha mana isaatu seelee harka keessaa qabdaa akka Umarrii fi Juneedii ilmoo tana fuudhanii jee Ismaa'u situ irraa qabi dirqi. Jennee kenneef. Dandeenyaa irraa fuudhemi narraa dhufanii haa fudhatanii jechuudha. Maaliif? Maallaqni dubee eegaa Fitnaan tun hundi haadha maallaqa irraa deemu jirtiimi. Maallaqa numan harkatanii hoo. Tayyib, bar fitinaa akka deemu jirtu maallaqaa miti. Eega gartee haadha mana isaatiif kenname fi ilmaan isaatii kenname maali waan namni Haadhaa fi barbaadu? haadha mana Tanaan isaatii fi nadi ilmaan raajaa qaba ajjeesu fedha. Maallaqa fuudhe. Isa keessa maallaqa jalbaatiif soraata. Dandeeyaan dhufanii narraa fuudhanii maallaqa waan zaalimummaan fidan an jaartii Umariif kanneetiin jira. Naa beektuun jaartii Umarii kannee jira. Atummaan si ilmaan qaba. Ilmaan kanaaf waa godhini kiyyaan waan hin taane dalagu jira agartaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaalii gaggaarii, kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan fagoo, kan dhiyoo, kan islaamaa, kan kiristaanaa, kan waaqeffatan, salaamni keenya ko'onnee irraa burqee bal'ee bakka isin jirtan isin bira haa ga'u isin jecha. Har'aas gaa kunoo deebinee maaliin deebisin jechuun keessan oolamu. Mee salaamata gaafadhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota keenya, duraan dursinee salaamtaanni keenya ho'inni irraa burqe bal'ee isin bira haa ga'u isiniin jenna. Takkanaati egaa asirratti ol ba'uun keenya rakkinuma adda addaa kana mudatee tosarra nu ol baasu jira malee waan biraatii miti. Takkanaati ta'ee rabbi haa inshallah du'aa nu godha isinis gaa hordoftoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, jirra jirtuu isiniin jechaadha. Baga jiraattan ilmaan Oromoo hundinuu martinuu bakka jirtanitti salaamtaan teenya ton onni irraan kaatee qilleensa irraan bararaa isin bira haa geessuun isiniin jaa. Arraan tanagaa alhamdulillah as geenye, bakka rabbi nuun ga'us isaa beeka. Arraan tanagaa chaayinaala Malkaa Wood. Diinee yookaan Malkaa Wood irratti gartee argamna. Waan argamneef gaa nuuf dubbata Malkaan. Galatooma, hora bulaa birraa keenya, akkasuma Fooziyaa teenya galatoomaa. Maaliif beektaa? Kanarraa buunuu kaanuma horraa, kanarraa buunuu kaanuma horraa. Akkasuma. Nuti laannu ni hojjechaa ni hojjennaa biyya kan dhufne malee ilma namaa nama ilma namaarraa buusna jennee biyya kana hin dhufne waan ta'eef har'a deemanii deemanii deemaniiti Umar dabalatee Juneedii wajji guyyaa ilmoo iftuu fuudhan san seene akka malee waan hin taane dalagan. Birraallee guyyaa san hin jiru. Iftuun anumaa ganda sanitti oolmasiisaniin jira. Isii kana boochuna bilbilte. Maali ilmootii fuudhanii dafii kottu ulaa gubbaarra qollofaniiti kottu ulaan irraa banidha. Gizeen cehaa dhaquu iftuu waan biraa keessa jirti. Si galee? Ajaa'ibaati bara. Haati Bilaal waan biraa keessa jirti. Eenyu waan kana godhee gizeen jechuun Juneedii. Juneediin kun naan baadiyyaatti quba qaba yoo magaalaa kana seene. Isin quban qabdan malee eega dhufee torbaan takka bara hin dhageenye malee isin. Kanaafuu duba hoo bar ilmoon hulaa dhadhahee eenyu naan ana abbaa sumeeyyaati Juneedi jee. Egaa Juneedii kan nagee walitti qabnaa. Yeroo takka illee Fooziyaa wajjinis walitti obboleeyyanii yeroo rakkoo fi bal'oo wajjin dabarsaa turre. Arra gaa inni kun egaa ellaanuma ziyaaru dhufe jeetiin anis ilmoodhaan hulaa irraa bani jeeni jette. Kanatti ilmoo ulaa gabbaasee kottu jaalaa siif tajaajilama haa biyya sanatti beekta ijoollee haa waan dukaan geessin waan ijoollee nyaattu waan akkas akkas takka takka akkana bitaniif. Micoon gaa ammuu jettee haa ijoollee isaatii wajjin saahibaami. Ammuu jettee itti maramte gaduma qabeetii ulaa itti gubbaarraan tarzaqee eenyu nan ana Juneedii iftu ana Juneedii duban seentu hin seenuu haayisaa inumaatu hin seentuuf jinni haasoyta. Ilmoo tee anaatu fuudhe. Wanni inni fuudheef jaartii namaatii fi ilmoo namaa fuutanii mana galfattanii laal. Wanni Juneedii jeen jechuudha. Jaartii namaatii ilmoo namaa fuutanii mana galfattanii seere maallaqa namaatis birraa fuudhee seere doolaara 3000 hanga kana deebistanii ilmoo ta'e jetti nagartuudha. Hay Juneedii naaf tanaan hedduu jira. Sababni akkana osuma jiruuti na biraa kuteetti. Viidiyoo irra gisee garus akkasuma jeen. Kanaafuu gaa birraa guyyaa si baasnu gaa anaa fi Balloo fi Abraahim jedhee kiyyaan xarraqichi darreen fattaalchichi mujrimtichi si jedhee inu agarraani darsa facaasee baafatee kute. Akka dhiiratti bal'oo nuti gabbaasne. Wayii nam tokkoof lama 12 nam 12 bara. Seene? Dilli faca'ee oreessan. Dilli faca'ee. Akka dhiiratti ta'anii birraa akka fannisu jiranii akka dhiiratti ta'anii maa nutoo irra nun dabalin anaa fi bal'oo fi Abrahaam bi qofa katti dhaqee birraa gabbaase. Isaanii isin hedduu bara. Seene? Namni waa billee sodaatumaa ofa. Kanaafuu seene xarras jaanitti kofoo albaatii irra facaasanii baafatan. Achi as deebi'eeti filiman taane gurbaa sinaan nagayaan taa'ullee fuudhee mashaakila addaa keessa naqe. Akkasittiin an fuudhee galgala gizeen ifin iftu biraa deebi'e seeree barbaadee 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 gizeen dhabee egaa seeree itti bilbile bilbila fooziyaati irra jira seeree gizeen itti bilbile Junaidi maal naan jenne beektaa? Ilma haadha rawu naan jee ganaadha seeree atii fi fakkaata akka keetitu seeree za'aa 24 keessatti seeree hulaa teessan jala dhaabbannee akka wanni akka baarshitu isin guurraa jee galatoomiin jeen seeree eegana guurtan nu guurtanii seeree ammoon dhiira taanaan ilmoo namaa daa'ima deebisaati seeree bakka isin barbaadu ilmi namaa kun seeree silaa yoo nama sodaanne rabbi irraa sodaata. Yoo rabbi irraa sodaanne hoo seeree matuma isaa kanaa hoo agaagulii beeke seeree kanaaf mee birraa waan jettu jeen. Obboleeyyan kiyya jechuun Abraa Umarii fi Junaidi. Junaidi waan takka hin beekne bikka kana seene. Birraan maallaqa fuudhee jaan. Maallaqa fuudhee. Eessa keessa maallaqa dalabaatiif Dandeeyaan dhufanii narraa fuudhanii maallaqa waan zaalimummaan fidan an jaartii Umariif kanneetiin jira. Naa beektuun jaartii Umarii kannee jira. Atummaan si ilmaan qabaa. Ilmaan kanaaf waa godhini kiyyaan waan hin taane dalagu jira agartaa jennee kenneef. Dandeennaa irraa fuudhemi narraa dhufanii haa fudhatanii jechuudha. Maali? Maallaqni dubee egaa Fitnaan tun hundi maallaqa irraa deemu jirtiimi maallaqa numan harkatanii hoo. Tayyib bar fitinaan akka deemu jirtu maallaqaa miti. Eega gartee haadha mana isaatiif kenname fi ilmaan isaatiif kenname maali waan inni Haadhaa fi barbaadu? haadha mana Tanaan isaatii fi na dhibee. ilmaan irraa ajaa qaba ajjeesu fedha. Ajjeesu fedha haadha mana isaatii. Haadha Maali mana isaa gurbaa ajjeechaa kana isin barbaadu immoo jira bara. beektani duraanoo gurbaan Bar akkanuma. mucaan bikkan taane seene haa bar jee bar nuun jee guyya takka. Isinuu silaa waan kana dandamtanii dalagaa tana dhiiftanii tan hojii dhuftanii jee bar. Allah ina alo. Akkana jee bar fanii baafatee. Kunoo dandoo dhufee narraa haa fuudhu. Ana keessa osoo harkuutiin kii guyyaa qabne sani. Guyyaa sanii boorsaa keessaa fuudhee maallaqaa fi waraqaa dilan kaan deema maallaqa fuudhee kiisha kaadhee waraqaallee iftuudhaan jabeessiseen. Fuune jaartiin eega dhufte nama nagaa ta'uu irraan sitti haqaa inni kanneef. Kunoo Umar yoo danda'e isaaf Junaydii dhufanii narraa haa fuudhanii. Junaydi duraan waan akkanaatiif hin teenyu abbilees kiyya an baadiyyaa jiraafin quba baa bara kiyyaa kun. Kunoo dumaa shamarraa hin dhage malee bara torbaan takkaa eega dhufee dhagee malee niin ajaa'ibe Junaydii jennaan Junaydii kun ijuma tiyaa namaa dhabe viidiyoo naa sirriitti argite Qilleensa agartee san ajaa'iba nama ta'a. Ajaa'ibas hay Junaydii baadiyyaa jira baadiyyaa irraa isa dhufe an ammoo an akka yaada kiyyaatti Junaydii fi inni duraanuu tilifoonaan achi wal qofa wannummaan dhufeefu Waliin dalee. koottuu waliin dalee na dalanii laal guyya meeqaa an dhaabbadhee isaanumaa'u ballamee dhufuu idan nas qabatanii nu eegi jaanii achitti halkan achi na bulchan tarlam tamam. Ummanni waa ummataa waa nama laal namni waa balleessu sanatus duran dhaabbatu. Haqa barbaadamii maali? Namaa nu dirmachiisan jaanis duran dhaabbatan. Isaan dhokataniitu waa balleessu yaadni isaanii isaan muratan. Galatoomi birraa kiyya. If kabajaa if kabajan if kabajaa ilmoo namaa deebisaa Junaidi ammoo bikka duraanii deebi'e bikka duraanii haqa sanirra deebi'e tasirraa hin sani Bar malee. dirqamaatu mush bakka kanatti ma birraa ni beekta. Isa fadhee odoo hin ta'in dirqamaa isa deebisu Junaidi. Maaliif Garuu jennaan dirqama yoo har'a nama ijoollee isaatiif yaadu ta'e ilmoo namaa akka fuudhee deebisee feetee odoo hin tahin gartee yogaa ilmoo sangaa yoo akkuma gurbaa tattee ani ilmoo fi jaartii sin beeku ilmoo sin beeku jettee gaa nu kaadde waan beekan ammoo ilmaan isaatii je'ee dirqama ilmoo san bakka Dirqama. jirurraa kaasee gartee bakka irraa fuudhee deebisee yoo mana isaatti deebi'u baate an akkuma reefu Rakkina ifiif jeesanii naqe. rakkoo biraa ifiif mataa keetirra fidde. Waan takka waan nu godhanii isin qaban goo if godhan malee mataa isaanii Matuma isaanii godhan. godhan. Birraa galatoomi. Ati amma wanni si bira haadhu ellaanuu hin jaarre. Eega Umar waan kana seene intaltun gaa isii tana qabne jettanii isii tana eegisee fiddan booda isiin tun akka nama nagayaa ta'uu agartan. Agarraan maallaqa Fuutaniiti iftuu bira taa'u jirti. Amma Abrahaimii fi obboleettiin seene siitu filimaan as taa'ee jaarsa keetii hojii dalagu jira jaaniiti intala akka malee godhan. Abrahaim sanii fi micoon eenyu gaa Abrahaimii fi Faaxenis obboleettiinis waan akka oliiti. Arra foozee barbaadu haxaadha tun dura. Achirraas deebi iftuma jaartii haadha mana isaatu seene harka keessaa qabdaa akka Umarrii fi Junaydii ilmoo tana fuudhanii jee Ismaa'u siitu hojii irraa qabi Oo dirqitti. saba isaarra wal lolle amma. Mee isinummaan antana waan biraan dirqama qabda. isinummaan yaada keessan koomantii jala Kana kenname seene kanaaf. Ilmoon Abrahaam seenee magaalaa keessa waliin jirra kara takka dheexus hin jirtu. Seenee Isaan tuqan ilmoo daa'ima waan takkaa isaa han godhan. Seenee ammoon birraan akka je'utti kunoo daawwattoota hordoftoota keenya maalleenii dhugaadhaa irraa fuudhamee maalleenii fuudhamee haadha mana isaatii fi ilmaan isaatiif kennamee seenee inni waan takka waan nyaates hin qabu. Ammoo yaa mujrimticha, yaa baqara, yaa horii, yaa muqaffala seenee ani wanni sii dhaamu seenee wanni teessanii naadhaa jettaniif takka illee ni jiru. Maal Takka hin maal jennee garee? Takka hin jirtu asii. Kiyyaa garaa guddisan seenee isaaf birraa'u seenee akkanattiin hafuura xiqqoo takkattiin godhee keessaa baasaa. Waan takka wayi Dhiira kubbaa. ta'an. Baallamnaa fi amma gabbaanaa fi bikka isaa fedhanitti boonuu kottaa mana viidiyoo jirraa bikka feetan nu baallama telefoonni qabdan nu dola nu jalaan kaasan telefoona waan dawle hin kaasan. Kanaafuu wanni inni isiniin jiru akka dhalattas gubbadha taa'ee akkanaan akkanaan isin godhe akkanaan isin godhe isiniin hin jiru. Hin barbaachisu sana. Kanaaf dhiira taanaan isinirra raanaan abdii irraa qabaannaan seenee birraallee if jalan fuudhu. Birraallee if jala fuudhu. Tokkummaa if jala fuudhu. Mootoraanin bakka isin jirtanitti isinii dhufa siree ilmoo sanna sallamsiisaati anaatu lubbuuti isiniif if isinii kanna. Yoo dhiira taatan. Sanii achitti immoo siree yoo dhiira taatan ammaa hoo yoo dhiira taatan ilmoo daa'ima san deebisaati siree abbaan ni jira. Karaa biraatiin. Abbaa fannisu turteemmi. Abbaa fannisu turte abbaa san qabiiti siree mee akka duraan goossan godhuu yaalii godhi. Baqaraa siin baana. Amma dubbii Seera- Lafa taa'ee namaa dhaadatu banni dhaadatu. Kanaafuu ammoo waan ijaa sanatti silee Abrahaam isaatu balaa kana cufaa'u bira. Abrahaam- Abraa balaa kana cufaa'u Balaa Abrahaam irraa silee kaatee bikka balaa ta'uu Abrahaam irraa kaateetu ilaa ammaan tanaa deemu jira. Abrahaami kajaartiin nagiyaa nasirraa kaatee karaa Akkasii deemeen barbaadu bar Umaruu amma Umaru maahu ilmoo isaa fuudhee jira Ni sodaata. deemanii barbaadan. Ni sodaata. Ni sodaata. Ni Barbaadutu sodaata. jiru. Nafa ni Nuti sodaata. barbaadu jira malee Umaru Yoo isaa dhageeffadhu barbaadu jiru. guyyaa si baasne bar alaarama inni alaarama osoo nuti bira jirru awwa gurbaan akka mana godhe Baaraga kana qaba. gurbaan akka mana godhe gurbaan na fannis miti afaan Ibidda afaan narra shidaniyyee. ibidda na shidani yaa baqara atiis Abrahaam yaa horii seere horii kuduraa an dhugaa siima an waan takkaa nan gootu waan takkaa nan gootu seere Taa'ini mana keessa ilmoon ilmoo ta'e ilmoon barbaadu ilmoon ilmoo magantaadha ammoo ilmoo ta'e seere lukkuu irraa ilaan galubbutti fidaatti baana. Barinni Siree? iftuu qabachuu jira bar mana keessatti. Ammoo Iftuunis ilmoo isiin nama kenniti. Iftuunis wanta godhuu hin dandeessu, iftuus wanta godhuu hin dandeessu, iftuun dhiheettee dhaltee balaa kana cufaa ka fide ati siree daawwattoota hordoftoota kiyya yoon dogongores na gorfadhaa yoon Dogongoran ta'uu kan. yoon karaa sirrii jiraadhes Waan komantii haqaati na barreessa. Maal yoo kan taatan Deemuun tan hundaa. Abraahim osoo nagaan taa'utti haati mana isaa waan qabdu fi ofirra gurgurtee dahabaaf cufa ofirra gurgurtee siree warra keenya dhaqi warra keessanii dhaqiti nagaan baasaboora waan barbaadus baafadhu jetteeti As deebi. shaanxaa guutuu itti kanitee maallaqa hojii sharaftee itti kanitee asii kutee intala san fuudhee siree Jechuu waliin intala saniitu amma balaa kana cufa Umaris maallaqa saniin bitee siree balaa kana cufa ka fide ka ilmoo isaatis qabee ala gabbaase Abrahaami siree kanaafuu balaan kun cuftuu karaa deemu jirus Abrahaami kanaaf nuti immoo Abrahaam irraa dubbiin kaatenne hantuuta baarree irraa baarree jechaa dhabanii jette Oromoon nuti iftuu jecha siree lukkuu irraa hanga lubbutti ilmoo ta'e sana hanga as baasnutti gallee hin ciisnu hanga jirrutti insha Allah daawwattoota hordoftoota keenya isinitti ilaalanne arra bal'oo mataa kanaa na dhukkuba weetan. Dubbii uummata kanaa mataa nama uwwisiisa. Kanaafuu an akkana dhaadattanitti bakka naa wasafaati Waa dubbii takka gabaabduu isin godhan, waa naa takka wasafa isin godhan. anaatu isinii dhufa Namni ilmoo dhugaa qabatee ilmoo gadhiisa. Kana isin jiru Aywa. hanga daawwa viidiyoo biraatti walitti dichaanu arraa asuma irratti isin dhaabbanna daawwattoota hordoftoota keenya yoo dogongorre nu gorfadhaa yoo sirrii jedhanis komentii jedhan nu barreessa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.